Bara boka birra bara hara kumalama fi kuda torban singai ashama harkafune rakun media walaba mata satellite television ethiopia ti amma odu sinagechifna odu wajinin ana yared yadate tim ministeri mumme federi dr abiy ahmed guyaqam sheni ma tadure damatin arra dala buruti jedune kabajamu ilalchisun fula marsariti san interratti erga debersanin kalesi tumra mejra harresi gara tumratti demato jira borugaru hintu qamne borti fayyadamu figaru har ojjechu qamna jechun dubbatani jirum bal inni udukana akattanu tiyatam ministeri mumme dr abiy ahmed guyaqam shani matadure amatini har a dala boruti jechuni ka bajamu ilalchisuni fula marsariti sanitratti erga dabarsani jurum kalesi tumuramera arisi gara tumuratti de majra borugaru hintuqamu borutti ayyadamu fi garu har ojjechu qamna kanjedani otum projectin hida haromsa maddini biyafi maddini dalota fi dandiwani fi hidonni hojiwani ejar sadabile ashara magarisafi etiopian ha omishtu mi soma koridarefi dalile mata digital etiopia fi nyanni manabarnota marimbi yolesafi ha qaceumsa kanen brosojile burumta kenya foye tazisufi hoje tamanida jedani jurum buru kenya far ojecha wanjrufi loni buru etiopia ba fo yufte akafuratu nan amana jedani to jurum fumal fakkatun itanan ministere mumme obota mazgan turuna ergafu la marsariti santratti dabar sanin matinarra ala borufi ta'u erani matin kenyarra borumta kenya kan boru foye tazufi hojennu jechun ibsani jirum daloni damu dalota etiopia badate ijaru das kan jedan yotau itanan mumme ministera nuyammo buura badadin etiopia haajira kota harda dandi hatofne waltane borumta foyetti haajenu jechun ergasani dabarsani jirum ministeri raya ittisabiya barahara sabi fachun misensota raya ittisa yakamto ta turan ibato koftor batami saddeti fi difama tasisu beksise jiram balinyo dukana akattanu tiyatam ministeri raya ittisabiya barahara kumalama fi 17 sabi fachun misensota raya ittisa yakamto ta turan ibato koftor batami saddeti fi difama tasisu beksise jiram warana ka ba ethiopia ti umame turen wal qabate misensota raya ittisam ergama esanit kenamen ala yakara watani turani fi difama tasisu hime jiram yakara watani ni mana murti warana a dabbi balle summa hanga dua eti murta un mana amala sirresa kan turan yakara watani ni gabuni motumma difama gafachu ordofe misensota ibato koftor batami saddet difamni tasifamu ragan fula marsariti raya ittisabiya rargame nimulisam sensota kanneni fi akata ulaga ifama barahara savefachun ifamni tasifamu fisi himameto jram godina shwa baha eddo adda ayage je damune bekamtu fi tullu lafa bishane qoqa je damune marfante kesatti garen motumma naba o shane jechun shorar kesumman farraje kan isan warana bilisumma oromo jechun ofaman eddo lenji warana erga tasifate ole bulu madden amanamo media wala ba mata satellite television ethiopia himani jurum ba inno dukana akattanu tiyata wadina shaba eddo addam ayage jedamun bekamtu fi tullu lafa beshane qoqa jedamun marfamte kesatti garen motumma aba oshane jechun shorar kesumane farraje kan isa warana bilisumma oromo jechun ofaman eddo lenji warana erga tasfate ole bulu maddeni amana mo media wala ba mata himani to jurum wadina shaba fi arsi kesatti casale motumma garen motumman aba oshane jechun shorar kesumane farraje kan isa warana bilisumma oromo jechun ofwa yo isan lenjian yo isan sochani fi ummata dararan ta ejedani akka irradarbani fi raya ittisabiya edolesan jirani jalahu akka miliksa jirani jiratonni odino talamani media walawa ummata satellite television ethiopia himani jurum kurine shwaba nayage doje damutti e jolle qurtum yadamsan dirqisisun doniya patani akka edicha deddevi ani kan irragahame yotum akka madden media walawa ummata satellite television ethiopia timan
jedhanitti yoo ta'e yoo xiqqaate namoonni garichi leenjisu 400 akka hin hanqanne himaniitoo jiru. Godinuma kana keessatti gaara Boosat jalatti kan leenji'an jiraachuu caasan mootummaa beekus raayyaa ittisa biyyaa jalaa dhoksa akka jiran jiraattoonni hedichaa dubbataniitoo jiru. Garichi yeroo amma magaalaa Adaamaa akka fe'etti seenaa bahaa kan jiru yoo ta'u tibbana roondii kutaa magaalaa Daabee Solloqqee eegaa turan 7 qabee 2 battalumatti kan ajjeese yoo ta'u kaawwan irratti qarshii gaafachaa akka jiru jiraattoonni hedichaa himaniitoo jiru. Guyyaa qaamoleen kun ijoollee kanneen qaban irraa kaasee magaalaa Adaamaa kutaa Daabee Solloqqee keessatti eegumsi roondisi akka addaan cite maddeen keenya himaniitoo jiru. Godinni Arsii iddoo addaa Gondee, Aanolee, Gurii, Dabbalaa, Boosona, Qaarsaa, Qancarree, Aanaa, Arbooyyee, Aanaa, Collee, iddoo addaa Maanyaala Gabunaa jedhamutti akkasumas Boora Lukkuu fi Gaalamaa iddoo jedhamuttis garichi akka fe'e socha'a akka jiruu fi caasaaleen mootummaa dhimmicha otoo beekanuu akka callisaa jiranii maddeen amanamoo miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaa himaniitoo jiru. Godina Arsii iddoo Gondee jedhamuttis guyyaa lamaan dura konkolaataa dhaabsisanii namoota qabanii deemuun isaanittis himameetoo jira. Tana duras namoota konkolaataa guutuun karaa Asallaadhaa Adaamaa geejjuu irratti qaabanii kaan ajjeesanii kaan qarshiitti gaafachaa akka turan gabaasuun keenya ni yaadatama. Aanaa Arbooyyeetti torbanii dura dhukaasa garichi qaamolee nageenya mootummaa irratti baneen qaamolee mootummaa 2 ajjeefamuu fi miseensonni garichaa baay'een madaa ofii kun ajjeefamanii reeffi isaanii magaalaa keessatti gatamus maddeen amanamoo miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaa himaniitoo jiru. Bifuma wal fakkaatu aanaa Boosatittis tarkaaffii raayyaan ittisa biyyaa guyyoota sadi dura fudhateen miseensonni garichaa baay'ee irratti tarkaaffiin fudhatamu maddeen keenya himaniitoo jiru. Oduu turee nu dhaqqabeen gareen tulluu Ayyaagee keessa quubatee sababii xiyyaarri yeroo adda addaa achiin darbee fi harki walakkaan gara godina Arsii naannoo Gondee fi Aburaa jedhamutti hir'ifamu dhagaameetoo jira. Dhimmoota kana qulqulleeffachuuf godina lamaanii fi bulchiinsa magaalaa bira yaaliin taasifne yeroodhaaf hin milkoofne. Yeroo milkaa'etti kan dhiyeessinu ta'a. Qodashaa kaabaatti guyyaa kamisaa irraa eegaluudhaan tajaajilli bilbila guutummaatti adda cituusaa jiraattonni himaniitoo jiru. Bal'inni oduu kanaa akka taanutti dhiyaata. Waggoota muraasaa asitti hidhattoonni keessa socha'an ta'aa kan dhufe godinni Shawaa Kaabaa Salaalee kaamisa darbeerraa eegaluun tajaajilli bilbilaa guutummaatti adda citu jiraattoonni hedichaa miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaatti himaniitoo jiru. Kanneen maatiin isaanii godinicha jiran akka jedhanitti tajaajilli bilbilaa kun seensa magaalaa Finfinnee irratti kan argamtu sululta hanga daangaa naannoo Amaaraa Harree Gwaatsiyoonitti adda citeetoo jira. Kanaanis tajaajila bilaasii ta'ee intarneetii aanaalee godinicha akka sulultaa Faaccaallee, Daabra Libaanos, Fiichee, Kuyyuu, Hindhabuu Abbootee, Darraa fi Warra Jaarsotti tajaajilichi adda cituu yaalii bilbiloota irratti taasiseen miidiyaan walabaa uummataa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaatis mirkaneeffatee jira. Daandii guddicha naannoo Amaaraatti fuula'u kana keessa qaxxaamuruun godinni kun hidhattoonni daandii kanarratti guyyaa konkolaataa dhaabsisuun namoota ukkaamsaa turuun isaanii ni yaadatama. Kanaafis jecha konkolaachistoonni daandii kanarra deemanii imalaan duratti bilbilaan haala daandichaa erga iyyaafatanii kan deemaa turan yoo ta'u amma sababa bilbilli cuufamee fi haala jiru osoo hin hubatin imaluun yaaddoo dabalataa itti ta'uu himaatoo jiru. Tajaajilli bilbilaa fi intarneetii kun adda cituun rakkoo nageenya godinichatti hammaachaa dhufeen kan walqabatu akka ta'e shakkiin jiraatulleen gama mootummaatiin aanga oduun kun qindaa'etti wanti jedhameen jiru. Aanaalee godinichaa hedduu keessatti sochiin hidhattoonni waraana bilisummaa Oromoo jechuun of waaman kan mootummaan Abaa'o Shanee jechuun shoorar keessummaan farraje kan keessa jiran yoo ta'u aanaa darraatti ammoo dabalataan sochiin hidhattoota mootummaan Finxaaleyyii Faannoo jechuun waamuu kan isaan Faannoo jechuun of waamanii jiraachuu fi miidhasii qaqqabsiisaa jiraachuu irra deddeebinii uummata heddichaa bo'eeffachuun gabaasuun keenya ni yaadatama. Torbee lamaan dura jiraattonni godina kanaa dararraa saamichaa fi ajjechaa hammaachaa dhufeef jecha gamtaan ba'anii meeshaa ulfoo qabatanii waaqa kadhachuu fi araara gaafachuun isaaniin yaadatama.
Kata arara kanani budatti si hali godinicha foya insa akahin agar sifne fi amma davalatan tajajilli bilbila addan chitun ammo garmale rakwa wasa godinicha niyamme sajed ameto yaddo umato jram. Kata arara fi wakati bo uda jed amekuni kutale godinicha rakona genyan irafama jirani heddu kesati gamtani gagge famato turem. Manguddon ana kuyum irra dubbifne fi namota kaad anna kanak inde sank kesa tokota u himani wa e gocha adara watamekana akka nutti manittio ta e salale durama ka gari qabam abboti kenya fi gotoni salale babrumma sabarra e tisufi oromo fi buura ani to ture arragaru wanti jiru falla kanati jedani jirum sabuma tokko giddutti jalalli dabameto namni walfitato jiras jedani jirum namni kenya walajjesu qofamiti kanajje fameyu awala dabati jira kan jedani jiratan edicha kuni jirenyu mata bae midamurra darbeto ummanni buqati rajira jedani to jirum gama birana kajiratan kuni jedani tistae qamolen garagara gaba saturanittio tae manni ummata ni samamma ummanni ni ajjefama manneen barnootaa fi ambulansiin deessu tajaajiltu gubachaa jiraachuun isaa baay'ee qaanessaa fi kun ummata beelisummaa fidnaa fi jedhaniin irratti dareenaba oshaneessaa ta'u saamtoonni caasaa mootummaa keessatti dhokatanii gocha kana raawwachaa turanii fi jiranii seenan kan isaan gaafatuu fi ilmaan jara kana eenyu akka ta'e waan beeknuu fi yoo ofii qolachuu dadhabneeyyuu ilmaan keenyatti dhaammannee duuna jechuun dubbataato jirum. Gudinaalee Oromiyaa irra caalan isaanii rakkoo nageenyaa fi kan saaxilaman yoo ta'u wal dhabdeen mootummaa fi garee mootummaan ABO shanee jechuun toorar keessummaan farraje kan isaan waraana bilisummaa Oromoo jechuun of waamanii waggoota hedduuf wal haadhaa kan turan yoo ta'u yaaliin araaraa otuu hin milkaa'inafuun isaa kanuma beekamuudhaam. Amoleen lamaan kunneen marsaa lamaan Tanzaaniyaatti bara darbee kan mari'atan yoo ta'u waliigaltee malee addaan bahanii turuun kan yaadatamuudhaam. Ergasii dhimma araaraa ilaalchisee waan haaraan dhagaame jiraachuu baatus ummanni rakkoo nageenyaa fi saaxilame tajaajila fayyaa akkasumas manneen barnootaatti ijoollee isaan erguu yaadda'aa jiraachuu fi meeshaa ulfoo qabatee kadhannaa fi bahuun hangam darariin guddaa akka irra ga'e kan agarsiisudha jedhama. Kibba Gaazaatti haleella Israa'el zoonii gargaarsa namootaati jedhametti raawwatteen yoo xiqqaate namoonni 40 ajjeefamu abbaan taayitaa ittisa balaa Hamaasii hoogganu beeksisee jira. Bal'inni oduu kana akka taanutti dhiyaata. Kibba Gaazaatti haleella Israa'el zoonii gargaarsa namoomati jedhamutti raawwateen yoo xiqqaate namoonni 40 ajjeefamu abbaan taayitaa ittisa balaa Hamaasiin hoogganamu kan beeksise yoo ta'u waraanni Israa'el akka himetti xiyyaaraan giddugala Hamaasii waraana ittiin gaggeessu kan yuunisitti haleeludha kan himame. Miidhaa leellaa sanaan namoota nagaarra qaqqabuu hir'isuu fi tarkaa fi fudhachuu kan eeree waraanni Israa'el guddigaleessichi kan hidhattoota Hamaasii jedhee jira. Jiraattonni ammoo haleellan sun da'oo namoota qe'eerraa buqqaanii ulaa gargaarsaa ul mawaasii geebba magaalaa kaan yuunusii quubatan irratti qiyyeeffate jedhanii jiru. Haleellawwan sanaan namoonni 40 ajjeefamuun 60 ol madaa'u daayireektarri oopereeshinii abbaa taayitaa ittisa balaa miidiyaalee fi himaniitoo jiru. Waraanni Ukraine lakkoofsi loltoota baqatan baay'achaa dhufu irraa kan ka'e rakkoo keessa akka jiru himameetoo jira. Ji'oota jalqabaa bara 2024 qofa keessatti loltoonni 19,000 dirree waraanaa keessa badan yakka gantummaatiin himatamaatoo jiru. Bal'inni oduu kanaa akka taanutti dhiyaata. Waraanni Ukraine lakkoofsi loltoota baqatan baay'achuu dhufu irraa kan ka'e rakkoo keessa akka jiru kan himame yoo ta'u ji'oota jalqabaa bara 2024 qofa keessatti loltoonni 19,000 dirree waraanaa keessa badan yakka gantummaatiin himatamaatoo jiru. Loltoonni Ukraine kun lola waggaa 2 fi walakkaan waan dadhabanii fi kaka'umsi isaan lolaaf qabanii hir'ataa dhufuudha kan himame. Yeroo ammaa Ukraine itti hanqina meeshaa waraanaa fi
lultota tini alattisi lultota waranicha gananini korama akka jiru hoggantoni warana CNN ti himanito jirum. CNN ajaja warana ja kanneni baha Ukraine fi nanno lola Pokroviski kesatti lola jiran walini asata sise wabefachuna kagawasetti otau lultoni Ukraine duni fula irra garagalchuni gantuma rawacha kajirani kanipse otau ajajota olana fis ajajamu abuni warana kesatti babalacha akka jirusi himameto jiram. Ajajoni kunneen akka jedanetti warani waggalama fi walakkaturun isa amile loltota irrisuni nufisa ta'usafi kanadurasi loltoni arani bobbafamanen iba warana damdamachu wanin dandeenye fi dirre warana irra gana akka turani fi jirani himameto jiram. Dalqaba warana irratti fedin warana timakamu kaka umsa ofitini kamuleni senan rawi gari kan galmesisan yota'u kanneen tajajila biyolesa filatamani waranichatti makamani fedi warana wantain qabne fi rawin waranicha irratti agarsiisa jirani ba'e gadiana ta'u imameto jiram. Kanarra ka'un kutaleni warana fi birgedoni adda adda bifa bittinna ta'eni waranichatti faca'ani senuni midda eddu akka qaqqabsiise himameto jiram. Gama birani sababa hanqina meesha warana fi rasasa irra kan ka'e loltoonni meesha warana guutu hintaani qabatani lola senani fi jaalleni dhiyo lola irratti dhabani ajaja akka hin fudhanne isaan taasiseera jedhame jiram. Garaagarummaani lakkoofsa loltoota biyyoota lamaani gidduu jirusi qormaata bira akka ta'e simameto jiram. Ajajoonni warana dadhabbii fi ifannaa warana hir'isuu fi guyyoota afuri yookaan shanini loltoota wal jijjiiruu fi yaalanisi garuu aleellani dirooni raashiyaani naannoo warana irratti raawwattu dabaluu isaatiin hanga guyyoota diidamaa fi boolla daannaa keessa akka turaniif isaani dirqisiisuu himameto jiram. Akka odeeffannoo paarlaamaa Ukraine baasetti yoo ta'e loltoonni ji'oota afran jalqabaa bara 2024 dirree waraanaa irraa miliqani huma 19 gantummaadhaan qoratamaato jirum. Hoggantoonni waraanicha haamilee dhabuu fi abdii kutannaa loltoonni agarsiisan hir'isuu fi adabbii ajaja fudhachuu dhabuun gara lolaatti erguu irra jajjabeessuu fi onnachiiftuun haamilee isaanii deebisuu fi yaalanis bu'aa qabeessa ta'uu akka hin dandeenye ajajoonni waraanaa Ukraine CNN itti himaniito jirum. Pirezidaantii Raashiyaa Vladimir Putin tarkaaffii waraanni isaanii naannoo Luhaanskii fi Doonetskitti guutummaatti to'achuu fi kan akeeke ta'uu ibsanii sababa kanaaf jiddu gala daddabarsa loojistikii waraana Ukraine isa guddaa kan taate Pokroviski to'achuun murteessaa ta'uu himaniito jirum. Egaa hordoftoota keenya oduu sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaanne asirratti xumuree jirra. Qophiilee miidiyaa walabaa uummataa hafan wajjiniin turtii gaarii.